Na aarsa. Waldaa dhugaa isin jedha, Awurooppaa keessatti jaartii ta'u umrii isii irraa dhumte meeqaa meeqa jira dhiira fuudhuu dhabde. Waldaa dhugaa isin jedha, dhalammaan teenne jechuudha, dhalammaan Oromoo. Isin deemtanii faranjii jala iddoo biyya abbaa keessanii nyaadhaa. Dhalaa Awurooppaa jirtullee takka takka deemtee mee faranjii majala jirti. Iddoo ta biyya Arabaa wayii walla shamaraan taanaan dhiiraan taanaan, shamara biyya Arabaa, dhiira biyya Arabaa takkitti sanuu geettan tuffattanii arrabsitanii mi. Wallaahi billa gara qabsootiin illee taanaan shamara biyya Arabaatiif dhiira biyya Arabaa takkittiin teessan hin geettan. Iddoo waa'ee Oromummaallee sirri beekan, haguma beekan sanuu mata qabatan warri hin beekne jechuudha. Warri hin beekne iddoo dubbii sana seeraa haasa'uu qabna, wallaahi. Warri hin beekne waa'ee qabsootu jechuudha. Sirri mata qabatan. Isinii galaa jiraame? Oromoo masoxxee Oromoo heerumti dhalaan biyya Arabaallee, dhiirri biyya Arabaallee akkasuma Oromoo masoxxee Oromoo tuuwwanoo kashraa ala ala shaklukum mee malamuu deebi'aati, dhiira biyya Arabaa, dhalaa biyya Arabaa mee maarrabsaa takkittiin teessanuu likkisin deebisa rabbi kiyya keessa mee maarrabsaa takkittii isaa ana haa nyaattu, ana haa nyaattu. Walla dhalaa biyya Arabaatiif dhiira biyya Arabaa keessa kiyya walla jaruma naa wayya, isin maan naa gootan deemaasi. Wala dhugaa isin jedha, isin maan naa gootan, dhiiruma biyya Arabaatiif dhalaa biyya Arabaa naa wayya. Wallaahi hin argamtu jarri. Iddoo osoo namni wayyuu waa rakkate jechuudha. Osoo anu rakkadhe namni dura na bira dhaabbatu. Namni dura na gargaaru si warra Awurooppaa seetanii, wallaahi dhiiruma biyya Arabaatiif dhalaa biyya Arabaa tan. Waa maraanuu teezzabee laalee waan argeef isinii jedhaara, isinii galaa jiraan, laalee xiinxalee waan argeef akkas isiniin jedhaara. Kanaafuu ammaa achi gabbatanii dhalaa biyya Arabaa, an dhalaa Awurooppaatiin jedhin, ishee takkitti tattee afaan kan kee bantee dhala biyya Arabaa teettee akkas afaan kee hin banteen jedhin, takkittiin teessan dhalaa biyya. Takkittiin teessan dhalaa biyya Arabaan geettan, takkittiin teessan dhiira biyya Arabaan geettan. Achi teettanii maqaaflee wanni biyya Arabaa dhufee malee wayi Arabni na dhalchisee taa'e. Wayi Arabni nu dhalchisee ta'e biyya Arabaa dhufe akka nama tokko akkuma ati deemtee Awurooppaa keessatti makiinaa namaa dhixxoo wannaa namaa jala deemtu, nullee akkasuma akkuma ati Awurooppaa Rabbi sii godhee deemte san nullee Rabbi nu godhee biyya Arabaa dhufneerra. Biyya Arabaa dhufneerra, wallaahi dhugaas ni jedha. Rabbi nu godhee biyya Arabaa dhufnee jirra. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin, galata Rabbi. Indoo sii ol hojjanna malee, isinii ol hojjanna malee isinii gadi hojjannu. Harkaan luka nu kenneera, fayyaa nu kenneera, dalagannee galla. Warri biyya Arabaa maaliif arrabamna? Iddoo amma achi takkittiin tee bahii dhalaa biyya Arabaa, dhiira biyya Arabaa ana ala shakli kun wallaa lazim dhugaa isin jedha, takkittiin teessamee ma baanu arrabsaa. Anamma wanti dubbataa jiruuf tokkoffaa walli Awurooppaa jirtan dhalaa Oromoon fuutanii isiniin jedhaa jira. Lammaffaa immoo warra biyya Arabaa hin arrabsinaa. Dhalaa biyya Arabaa, dhiira biyya Arabaa. Ana labu shakleka. Takkittiin teessanuu nuun geettan, gara qabsootiin illee taanaan gara maraanuu takkittiin teessanii nuun geettan. Kanaafuu arrabni keessan keessattuu garasii nu dhufa arrabni, hay warri arrabaa sun warra akkanaatiimi, arrabni akkanaami shaklika, arrabni maal na goote? Arabni akkana si godhee ka arabni akkana si godhe, ati hoo faranjii maal godharta? Ana arabni akkana godhee, arabni akkana si godhe ka jettu, ati hoo faranjii maal godhaa jirta? Faranjii waliin maal godhaa jirta? Si galaa jiraami? Akkuma si ergatan sanullee nu ergataa jiran. Afaan bantanii takkittiin san warra biyya Arabaa arrabsina. Ammaachuu soo an jiru, soo an isinii jiru, dhalaa biyya Arabaa isinii jedha, dhiira biyya Arabaa isinii jedha, takkittiin teessa isin arrabsisu. Dhugaa isin jedhaan, qalbii isinif fakkaataami, qoosaa isinif fakkaataami, ani garuu qoosaa miti, qoosaallee fakkeessee dhuguma dubbadha, isinii galaa jiraami? Wala qoshaashaa akka hangaasaa malee maal buuste? Bu'aa biyya Arabaa keessa, biyya Awurooppaa keessa argane ka akka hangaasaa. Keessan nu arrabsinaa ammachishi namni tokkichi arrabsinaa. Dhiirri biyya Arabaa qalbii qabdi wallahi. Haa ittillee taphatu, haa birriillee jalaa nyaatu biyya Arabaa. Dhugaa isin jedha, dhalaan babbareedduun baay'een biyya Arabaa cisti. Dhiirri babbareedaan biyya Arabaa cisa. Dhiirri daa'imman, dhiirri sanuu tareef tana lafa ol guguddattu shabaabni biyya Arabaa jirti. Dhaltuun illee akkas shabaabni reef tana lafaa dhufte akka keessa umriin ta'e irraa deemte bicha miti, wallahi dhugaa isin. Nu bira jirti. Wii, chaarjiin na cufaa jira. Wallaahi bakka amma isin godhuu hin danda'u. Chaarjiin na cufaa malee sila seeraa haasaa ture. Chaarjii cufaa jira.